Raanaalee gootummaa jaarsa sarbaalii lanaa tokkoon oolu miilanaa yookaan harrii filachuu yookaan harrii baafachuu warra kaleessiif darbee dagachuun silaan ta'u gootummaan nu dhaalchiftaan ormuu kan ragaa ba'u hanga fedhe kaanfamu dhugaan hin awwaalamu dabareen na qaqqabee diinaan kokkee wal qabee diinaan kokkee wal qabee. Yaa saba goota hedduu wantan siin taane qaba akka eenyu siif ta'u maaliin garaa si ga'u biyya abbaa koo faadha koo hin teenye ammamna koo hin ciisne cinaachi koo naafa gumaachi koo naafa gumaachi koo maaliin garaa si ga'u akka lakkasaa wagii du'ee siif wareegamu akka nadhii gammada as buutee siif dhabamu. Akka maammoo mazammir guyyaa siif fannifamu akka eebbisaa addunyaa lafarraa harkifamu akka qeerroo nageessoo qeerrummaan kolaafamu akka leenjisoo dhiigaa summiidhaan ajjeefamu akka bakkar waaree miila tokko siif laaddu akka ji'a damsaaddoo waraqaachiitti nyaaddu akka babaa biqilaa miila koo duwwaa fiigu akka badhoo dachaasaa gurmuu diinotaa diigu akka bishee garbaa mormaa gad awwaalamu akka garii tulluu qawweensiif dadhabamu. Akka olii kadingil diina kootti dhukaasu moo akka baalchaasaa foololee diina dachaasu akka garasuu dhukii ka'ee baandaa manchaasu akka gabayyoo gurmuu diina allaatti nyaachisu akka abdiisaa gaa'idhaa cabsee sii ba'u akka alii cirrii xiyyaara lafaan na'u akka elemoo qilxuu diina biyyarraa qolu akka lamuu qixxeessaa lammii tokkoomsee lolu akka taaddasaa birruu maandeellaa siif leenjisu moo akka waaqoo guutuu dhalootatti guddisu akka usmaayyoo muusaa geeraree siif weeddisu akka nu hoogoo banaa sirbee siif walaleessu akka caaluun deessaa dhugaa falmee deeffadhu akka daadhii galaanii gaaffii sabaa gaafadhu akka Yoosef gammachuu sirbaan kuukaa baafadhu akka maaramee harkaa dhugaa sabaaf dhaabbadhu hiluu biyyas tergannoo teessoo abbaa gammachiis gooticha caalii shonee kan firrisaa abbaa waggaa gootaaf faachisaa ragaa hunnoon kan meetii sheenqoo baddallee qe'ee ayyuu nagoo nagaa jaallatu jabaa sabaaf dhaabbatu jabaa qomoof dhaabbatu akka gaaxiin xanoo aadaa badde deeffadhu moo akka abbaa jifaar malaan diina injifadhu akka jaatanii alii sabaaf furmaata laaddu akka ijoollee warqitu cimtu qeerroo hammadhu akka jireenya ayyaana geerarsaan kuuqaa ibsu moo akka alii birraa dhaloota barsiifadhu moo akka qeerroo Oromoo diinatti yee caraanu akka dhaloota qubee gugsee diina waraanu.
galuu kilil jette kaartaan kan qawwee koo keessaa daalee dammaqu. Yoon ajjeesee galuu kilil jette waarsaan kan lammii koo keessaa daalee dammaqu. Immooyaa gurraalee hoo immooyaa gurraalee hoo gurraalee gurree keenya horrollee baddaa keenya jabaachira guuduruu sakalaa hangaa muruu beenu jaarta jaardagaa biyya goota laalanii hangar buuteen naannessee abbaan kee durii addessee wallaggaa kumsaa beekaa kumsaa morodaa beekaa ajjeesetti geeraruu olii kaadingil beekaa gootichi duruu beekaa gootichi duruu beekaa. Tikseellee caayeguu danda'ee tiksaaree waa jedhitaare. Gaarri gaara dhiibee maaf jiksuu dadhabee waa jedhitaare. Tikseellee caayaasee maaf tiksuu dadhabee waa jedhitaare. Gaarri gaara dhiibuu waaqa malee jiru waa jedhitaare. Waa dhalateen jiru goota simtaare. Indagatiin tasuma hinamaniin kamumaan jabummaa keessi jibbu qoqqoodanii si bitu morma kutan dhala kee garaan kee yoom dagate sirratti faarsu kira ulfinni taatu jaraaf. Soba manuu dadhabne warri hin qabne galata karaan seenaa nu hata warri hin qabne galata injifannoo nu hata yabaddeessaa cirrachoo hubaan jabbii galgala walajjeemnaa sirrattoo gumaa lammii kanfala gumaa lammii kanfala.